Waa garii wal gammachiisuu ta ja'an namuma booharsuudhaaf waan je'anii jiraa beek. Achittillee of eeguu feesisaa beek. Wanni ati namaan hin booharsa jettee deemtu sun dhugaa ta'uu qabdi. Sobaan nama booharsuun hin ta'u. Sobaan nama kofalchiisuu, sobaan a'aa. Namni haasawa tokko haasawe, kijibe, nama kofalchiisuudhaa jecha Rabbiin isarra dallanaa jedha Nabii sallallahu alaihi wasallam. Sobaan nama hin gammachiisan. Dhugarra dhaabbattee dhugaadhaan qalbiin namaa akka boohartu taasisuu hogga sanillee nabiin keenya allatii yazunnu alba'du ta gariin namaa yaadu anna alkadhiba fiihaa mubaaxun kijibni bakka kasitti halaalii kaseehu namni gariin kijibee bar taphaaf hin jeeyaa bar lakki dhiisi taphaaf hin jeeyee jaa duruu kijibee beek taphaan kijibuu jira taphaan kijibuun eessa jira kijibee taphaaf hin jeeyee jaa kanuma kanaame Rabbilleen hama nutti hin godhinii je'eet hama eegala. Akka waan du'aa'iin tun kaffaaraa irraa kabaltee nama tokko dubbatu deemaa muqaddimaa godhee mata duree magbiyaa moo maal jedhiin lafa kaatee tolfatee Rabbilleen hama nutti hin godhinii abaluun kun akkana jaaba.